Yaa kanama miidhe, wallaahi thumma wallah, osoo Rabbiin addunyaa irratti sirraa hin kafalle addunyaa tanarraa hin galtuu beeku. Yaa nama angoon qaba jettee angoo teetiin nama miiti. Yaa nama humnaan qaba jettee humna keetiin nama miiti. Yaa abbaa manaa, yaa haadha manaa, haadha manaa ta'uu keetiin ta dalayduu tee miiti. Yaa kan bikka hundatti olaantummaa isaa labsu, kan nama biraa if jalatti miidhuu barbaadu, wallaahi osoo Rabbiin addunyaa irratti sirraan kafallee gama aakhiraa inuman deemtuu beeka. Abadan haraamun alayka an tamuut, osoo sirraan kafalin du'uun sirratti haraam abadan. وهذا مصداق قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث يرويه لنا الإمام الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال، حديث رواه الترمذي من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. استمع حديث خنا لك اتهاد قيفا. اثنان يعجلهما الله في الدنيا قبل الآخرة: البغي وعقوق الوالدين. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Ithnaani, waan lama, yucajjiluhuma Allahu fi dunyaa qabla al-aakhira, waan lama Rabbi subhaanahu wa ta'aala addunyan namaa jarjarsa aakhiraa duratti. Wanni lameen tun maali? Al-zulmu, al-baghyu, miidhaa nama miidhuu, wa cuquuqul waalidayn, haadhaa fi abbatti hammaachuu. Jara lamaan kana keessatti if laaluu qabda. الظلم وعقوق الوالدين, miidhaa fi haadhaa fi abbatti hammaachuu. Yaa zaalim, yaa kanama miidhe, addunyaa tanarratti ati irraanfatteeti jiraatta. Ka miidhame immoo yeroo hunda miidhaa san hin irraanfatu. Zulmii tana keessatti kan seenaan hedduun ta qalbii namaa boojiitu jirtu jechuudha. Seenaan tun wanni niin arra seenaa tana dubbadhuuf keeysaafu yaa nama mana keeysaa daleeyduu qabdan. Haqa namaa, haqa namaatirraa ka yeroo ammaa dhokatee haqa daleeyduudha. Nin beeka, hundi keenya ni beeyna, daleeyduun mana nama jirtu gaariinis ni jirti, hamtuunis ni jirti, ta akkaan hamtuutis ni jirti. Immoo ani jiddugala irrattiin haasawa jechuudha. Seenaan tuni biyya Arabaa keessatti argamte. Wallaahi seenaa tana nama balaan itti buuteetu dubbata. Maal ja'an beeytaa? Dalayduu mana keessaa qabaachuu turre jedhan. Haadhaaf haadha manaatii fi abbaa manaa. Dalayduun tuni ifiif ragaa bahaniif, wallaahi jedhan. Takkaa osoo waan nuti barbaannu nuuf hin guutin raftee hin beeytu. Ganama osoo nuti hin ka'in nu dura kaatee waan nuti barbaannu nu gooti. Ajaja keenya tarkaanfattee hin beektu. Jecha keenya dhageessee garagaltee hin beektu. Isii tana immoo jedhan. Xiqqeenya nuti isii xiqqeessinurra daleeyduu waan taateef niis ni arrabsan, niis ni xiqqeessan. Hattaa maal jetti jaartiin? An harka kiyyaan isii tana tumuun ture jetti. Wallaahi jetti haati manaa. Abbaan manaa kiyyaa, jaarsi kiyya, korreentii naqeeti, haada korreentiin naqee qaama isirra korreentii qabu ture jedhe. Wallah. Haada sokkeetan naqeeti qaama isirratti qaba tiriika. Osoo akkanatti miidhanii zallamanii, wallaahi jaan, gaafa kaan miciyyoo tana ijji lamaan isii beeyxe. Osoo tuman, osoo miidhan, osoo tiriika qaama qabanii, qaamni isii irra laaffatee ijji lamaan isii dhaamte. Wallaahi, gaafa ijji lamaan isii dhaamtu ja'an, dantaa isiiti maaltu nun ga'e jenneeti jedhan. Fuudhanii warra isiitiif deebisan. Intala ijji lamaan beeyxe, intala fayyaa nagayee qabdu fuudhanii intala ijji ballaa galchan jechuudha. Dhukkuba sababa adda addaa godhanii jechuudha. Yeroo kana maal jetti haati manaa? Eega miciyyoo san warra isitti galchine, wallaahi takkaa gara galleetii isii ilaallee hin beeynu, isirraayis quban qabnu jedha. Bakka meeshuma gaan agarree achi darban firraa itti dhiisan. Immoo ka arshii isaatiin ol tahe san ni irraanfata, ni jiraami inni. Maal jedhan ni beektaa? Manarraa ilmoo qaban isaan kun. Ilmi isaanii ka hangafaa kun guddatee fi barnoota isaa fixee dalagaa isaa eegalee jaartii warri isaanii ilaaleef fuudhe jechuudha. Fuudhee wajji jiraatee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo kanneef jechuudha. Haatinii fi abbaanii fi fira aaliin hundi wali qabamanii yeroo jaartiin ilmaa dhaltu kana achi gammachuuf wali qabaman jechuudha. Wallaahi, osuma isaan akkasi jiranii ilmoon tun dhalatte. Yeroo ilmoon tun dhalattee gammachuun fuudhanii ifi qabanii ilaalan, wallaahi miciyyoon amma dhalattee ija lamaan beeytee jirti. Wallah, ijji lamaan beeytu ilmoon amma dhalatte tun. Rifatan. Isaan beeki miidhanii mi irraanfatan, miciyyoo san irraanfatanii bara. Rabbiin kiyya ni irraanfata. Wallaahi, ilmoon isaan amma akaakoo taanaaf ja'anii gammadanii eegan tun ijji lamaan dhaamtee jirti. Yeroo kana rifatan. Gammachuu seenee mana kana moo gaddaa seenee amma? Yeroo kana ilmoo tana dirqama guddisuu qabanii fi qabanii maal ja'anii, gizee xiqqoo baatii 3 fi 4 dabare, ammaas ilma isaaniitiin, mee ilmoo lammadaa Rabbi sii haa kennuuti, du'aa'ii sii goonaa, jajjabaadhu jedhani. Xiqqoo akka turetti haati manaa isaa ammaas garaa godhatte jechuudha. Subhaanallah. Ammaas gammachuuf gizee dhaqan, taraa tana Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa ilmoon amma dhalatte tuni fayyaa nagayaan dhalatte. Nagayaan dhalatte jechuudha. Gammadan amma. Gammadanii ilmoo sana. Ilmi amma dhalate kuni fayyaa nagaya qaba. Ijji isaatis nagaya, waa hundi isaa. Daqiiqa muraasa kanneef Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, yeroo gabaabduu kanneef. Ilmoo tanaan gammadanii yeroo isaan baatii takkaa fi akkana jaan, mucaan xiqqaan lammada dhalate kuni ijji takka guutuu dhaabbatte. Maali ja'anii, mucaan kun xiqqaa gana ijji takka ni beeksisti jechuu, akka bal'aa taate. Kana yeroo xiqqoo turanii asii fi asiin haakima geessanii daddeebisanii ilaalan, osoo isaan proogiraama haakimaa wajji qaban hin fixatin ijji lammadaatis dhaamte. Rabbiin keenya ni irraanfata? Isaan irraanfatan immoo maal jetti haati manaa? Wallah, joolleen ilmoon tuniis haakimni waan tokkoon gabaabse, bas akkanumaa dawaa takkallee harkachuu hin dandeessu ilmoon tun. Mana galfadhaa, wajji jiraadhaa jedhaniin ilmoo lammadaatis. Mana keenya gammachuu duraan jirturraa gaddaatu seene, cinqiitu seene. Osoo akkasi jirruu jetti haati manaa, osoo akkasi jirruu abbaan manaa kiyya qalbiin cabxee sababuma saniin dhukkubni irra bu'e jette. Maalumaa rakkinni mana kiyya kana see? Ilmoon duraatis ta lammadaatis. Bal'aa natti taate, ni irraanfate. Inni san intala namaa qaamarratti tirika qabuu ture sanii bar inni. Wallaahi, jetti haati manaa, eega ilmoon lammadaa ijji dhaamte booda xiqqoo ture, inniniis qaamni isaa guutuu paralyze ta'e. Allahu akbar! Rabbi inni irraanfata. Inni qaama isii elektiriika itti qabe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala elektiriika gama isaa itti qabe, qaama isaa guututti paralyze godhe Rabbi jalla wa'ala. Azzulm, zulmii inni addunyaa intala namaa miskiina miidheessan, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala isarraayis kafalee, wal dhala ilmoo isaa keeysarraa illee baase jechuudha. Yaa warra nama miidhu, yaa warra intala namaa ta baadiyyarraa dhufte, haadha abbaa qabdi, warra if jala miidhu, meeqaatu bar amata meeqa intala namaa if wallaalchisee if jalatti bilcheessu jiraa bar. Meeqa ta amata 10 meeqa manuma takka daleedu jiraami. Akkam godhan intala namaasa? Wallaahi, Rabbiin isinirraa kafalaa beeka. Amata meeqa intala namaa shiituma amata 5 dura beeytuun saniin isii beeyta. Irraa quban qaban, dantaas irraan qaban, akka fadhan godhan. Yoo jecha takka jala deebiste uleetu itti aana. Isiin tun horiidha moo beeylada? Osoo horii ta'ellee haqni isii akkasi. Gariin bar maallaqa isaanii osoon kanniniif walit siifaa qabamu ja'anii, gaafa walit qabameef bar meeshaa nu jalaa hatte ja'anii arihanii bar. Rabbiin keenya ni irraanfatee kana hunda? Rabbiin keenya ni dagatee kana hunda? Garii namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa isaan ilmoo namaa tabaadiyyarraa dhuftee asii isaan bira dalaydu miitu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo isaanii fuudhee biyya Arabaa geessee zulmii san irraa kafala. Irraa kafala achitti. Akkuma isin yaa warra ilmaan alarraa qabu, ilmoo namaa ta bikka biraatii dhuftee isin bira dalaydu gaafa zallamtan, teeysan ta bikka biraa jirtuus yoo gizee isin dubbistu koflaa gammachuun isin dubbistellee zallamamu jirtii beeke achittiisti. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Azzulm gabaabumatti hammana jechuu kan irraa dubbadhu.